والله العظيم ما نجالك دي والله ما Mucay نجالك gua nama bar Dumashite na bar ma Jamal. Dumashi da yamma. Amma intal titinya sije. Dora رد ta يا sani جماعة ما قالوا دبتر Ha? ما سيدي تبتيور Mal si gode ya bari titinya mal si gode. bai ta zo bara ta sana. Ha? Ilmo. oye رمي نارسيتي والله العظيم وان ويتنين ستين قد ستين مثلا قالوا لنا نارسيتي La bar bar ni beta miran le bar jala la koftu tarkana kaba kuma katti ne gangala ci san beta mi. Me sirba jala la wayi na sirbi me. لبوا والجالنو An koftu wale en fedu tabra sirba jala la na sirbi. Ha? Siyaada bula halkanii guyyaa zumanna ta'e an jiru guyyaa jeeme. Ilmootiyya tan akkuma godhannu. Sagaleen ta'e jirtu yaa ilmootiyya. Sagaleen ta'e jirtu yaa ilmootiyya. Akkuma godhaa ilmootan. لبوا ما جدي Akkas. Akkas. Lubbuun ani jedhin lubbuu si keessaa baatu. Amma yaadate يا bane. ما Lubbuun ani jedhin. وانا كنا يعني سين فارس لا وانا كنا خسر بجا ما مالي ناجي جتريقص Eega amma jedhe sirba jaalalaa san barni beekaa mi jaalalaa na jira. Mee sirba jaalalaa wayii naa sirbi. تبني شات تبني سر بجا راسي بينجا Sirba jaalalaa sisii banaa qoyme. Siyaada bula halkanii guyyaa zumanna ta'e an jiru guyyaa. Sirbi sun maal jedhasi maqaan isaa? هم بيهو ولا ما كذا وركون وانت Shukrii Jamaal. Mee asirra namni beekamee wanni isaa Shukrii Jamaal akka ta'e beekama wanni isaa maal jedha. سيادة بولا هالكني قويا سوما Shukrii Jamaal eenyu ناقي jedha? أنجروت Asmanga Wanni isaa maal jedha tokko waan. أوي زميل akkam nagaa jirtanii fayyaa. نجا Jirtaa? فيا أنا كقبض Abboo gurbaan kun maal si godhaa jira qoy. Homaa maal waa balleesse? Sirba si affeera minaamina jechaanii jirta maal jechu obboleesso. No asii affeeran jennee bara. Sirba jaalalaa sirbii jedheeni. Jaalalatti itti jiraa migaa? Maal gooti sirbiti sirba jaalala. Situ sirbisiisa. No! Duuba hoo. No ani sirbisiisuutti hin jiru jechuun sirba jaalalaa sirbii jedheen. Mahabbaa isiisan sirba jaalalaa kanaan haa baastu jedheeti malee waan biraati miti waan biraati miti. Ittiin bu'in ittiin bu'in. Anaaf isin obboleeyyan jedhama. Anaaf as mishaan obboleeyyan taanee jirra. Bara amma dumaashitee naarra. Jamsi tokko beetaa isaa jamsi tokko beetaa ganda waa hirkatu jira. Gurbaa tokko olii gad oofa samoona kan. Aboo mucaan ni jaalataa bara maanguddoo hirkatu jira amma fuudhuuf deema. Awoogaa. As mishaa akkam jettarree ati? Istoorii goggodhataa jirtaa kunoo. سمي وأنا كمان دبوتين ما جت مزملة Gurbaa tokko kunoo istoorii godhataa samoona kan. لا قبي بس استوى يعني أنا جل ما قبي استور بدي ما قام يكوش مش إنه جل ما قبي استور بدي Anaaf Waa as sakoo maasii keessa hin jirtu. يا أنا في تيوب بدي ينري أكسنا جنان ترانين جل قبي تمال استور بدي obboleeyyan obboleeyyan. Yaa Jamaal bakka jirtu fageenya eessuma jirta yaa Jamaal keenya. Yaa Jamaal akkanatti
Akkuma as bishaan Jamna asitti waa akkatti mucaan asitti akkatti lafarra gangalatee bukkee keessa fiiga. As bishaa jee harkaan lafa qabee deema mucaan. Obboleessa kiyya jettaani. ana banti bari sen Jamal min bantu. Muzammilii itti obboleessa keeti. Dee akkas jette. Laa waan itti fakkaatu usanii sila shimbira taatanii dubbatanii miidha. Sagalee hin baasne. No dubbadhu wallahi dubbadhu. Dubbadhu anaaf isin obbolummaatti eega jijjiirree turree jirra. يعني مزمل الدبيسي وبليتي رنان جناني بقان اللي نبليتي رجي الستوري روان براتي فنكوني مكان يوزي انيميشن نقوله الستوري سندلا قبيت ما الستوري قولي مالي وان براتي بتي Waan fedheefu haa ta'u maal goona mi jedhe ka istoorii kee agartee nu si gaafachuu hin dandeenyu. يا Garuu obbolummaan keenya kun itti hafuufu jechuu barbaade. قال اللي برا كان هذا ربنا ما يجعله يعني نافيت اللي ربنا يجني نافي بوني اللي ربنا يجني بقى ربنا ما يجعله سي قال جعلتي برا كان هذا ربنا تكبرن كتو ربنا ما يجعله Wallaahi lazima wallaahi billaahi ati hayyuudha akkam. Jaalalli bara kanaa jechuun sirrii miti. اللي إنجنا خنين جال دوسون تاني خن جال تجارم قرآن اللي إنجنا Atis tokko dabarsuu qabda itti boonte. لا بونا أوزون تاني سرتي واحد دون ناقل لوان تيفي نمن خنين جال دوسون تاني نمن جال توتو نافي اللي قاري Amma kanaafuu ati amma garaa murattee هل مالي في بيت عم زميل قرو أتي واحد دو نرى فامو دي واحد دو سوا كيتين اللي دابيتين جرا أكسمان وقرو جاجي هلقد بالبلا قلبتين التاسو يدهودا سرا جيسات ما مزمل بالبلا قلبتين التاسو جي هريبا غيس اللي خيبو يا كنرا والله نقلا قامل إن قلت بالبلا قلبتين التاسو كان كي بكاسن مرتي جارلتي برا في أنا ما باتي تلين باتو ani wallaahi lalli baay'oo sitti hime jechuun ani hedduu tokko agartee si jaaladha si kabaja garuu akka jaalalle ani si jaaladhuu fi kabanyaan si qabu agartee nama akka nama wal jaalatee agartee بر مالي بيتا أنا اللي واحد وبيخي ترى أكدنا فيت اللي أكدنا جالت اللي نهم بيخ أنا جالت ندبو اللي هنتنتي سكرو أكدنا جالت نهم بيخا قوي مزمل نما بيك جالت تاريخ النبي ani nama tokko ka namni jaalatu tokko maami. because qalbiin tantee nama hedduu jala si jirti nama hanqati jaallattu qalbiin tantee nama hedduu jala si jirti. Maal beektaa akka nama hedduu jala na jirtu. Irraa idaa mana raagaa. qalbii tantee niin beekaa biran waan si jaalladhuuf niin beekaa bar. Maa qalbii kiyya keessatti uumamte mooti. Ani yaani si biraa sin jaaladhu si jaaladha gisee sin jedhu gara biraa of hin fudhatin. Akka obboleettiitti. Akkati muzammil jaalala osoo hin taane san sirraa dhabeeyuutiin osoo hanqan boollee booyisillee silaa waan namaa godhinaaf waan godhaa booyee garuu obboleettiidha jedhitee jistee naan jennaan jaalaltillee obbolummaa caalaa jee bakkaan illee ifa amansiisaa jira. Wallaahi lazim kanatti illee ati ifa amansiiftee agartee obboleettii naa taate yaani obboleettillee miti. Guyyaa keessa rabbi waliin nu dabale akka obboleettiitti kaballaallu baay'ee tokko dasnu jala. Maali beekta ati takkaffaa amboonillee obboleettii biyya jeeni ture boonillee obboleettii tiyya dhufee isin laala. Dhuftee isin laaltee maal gochuuf isin? Rakkoon qabu obbolummaan agartee
Rabbi no bari muslimni hunda obboleeyya waliiti jedheen maal rakkoo qaba. Laa dhiiraaf dhalaan obbolummaan qabdu warra ta'u wajjin dhalatti malee dhuftee yoo si ilaalte akkam rakkoodhaan akkam rakkoo hin qabne sana. Yaa obboleeyyanii naafi muzammil obbolummaa caalaa jaalalti bara kana namni wal jaallatee harka walii jibbuu danda'a. Ani bakkan duraan si qabu caalaan si qaba obbolummaa caalaa. Garuu walumaa galatti akka namatti Bareedaadha obbolummaan waan argamu miti beek bara kana keessatti namni obbolummaa olitti wanni gaarii jira jedhee yaadu jaalalli aarii qabaa waa meeqa qaba jaalalli agarte wal miidhuu qabaa garuu obbolummaan agarte kan hundaan qabdu wal bira dhaabachuu gaarii waliif yaadu yoo taate malee. Maaliif beektaanillee ni nama jaallachuu waan jiraate ilma namaa ta'e kan nama jaallanne kan hin jaallatamne hin jiru. Si jaallachuun biyyillee waa hedduudha na barsiisee jireenya hiyyaafillee waa hedduun irraa baradhe. Wallahi si jaallachuuf ittiin gaabbu waa hedduun irraa baradhe. Aizo waan jiru si qofaa miti hundi kennaa agartee jaalanneetis beeknaa itti milkooyines beeknaa hundinuu agartee homaa waan baay'ee itti of miidhanis miti. Carraadha. Nama jaallatan argachuun carraadha. Namni nama jaallate wajjin waaree hin jiru. Namni nama jaallate wajjin waaru. Namni kun guutuun namni ati agartu kun hundi nama tokko jaalatee ka jaalatu san dhabee. Wanti maal jettee beektaa iftuu Maamad magaalaan jaalalaa wal lamaan qixxaattu takkee taatu malee waliin argattu jettee iftuun. Itti siifanuu meetti qabdaa? Rabbi waan qabu qaba. Yaa magaalli jaalala wal lamaan qixxaatu. Hedduu haala baasee hawaalii gaggaafu. Wallahi inni artistiin hin taawar. Maadhaaf daree tiimtu cabbarra sirba jaalalaa yeroo nama jaallatan. Oo. Micattiin ati jaalatte takka hoo? Barra ilillii waan ta'a. Ililli moo maali hoo micattii takka jaaladha jettee mita geemii kalee mooyamte takka. Laa ishiin mootee jirti barra. Geema mootee jirti ishiin. Wallahi. Wallahi ati doktora faa malee maakii faa malee eenyudha namni kuma dhibbaan laallatan. No one. Oromoo keessa nama takka hin jiru. Qooyi angasiin jedhu feetu 500 illee na alaalamtooma. Oromoon gaafa geematti gaafa isi achi baafnu nama meeqan nu laalaa turte nama. Oromoo silaati nama mileena yoo silaalte ati reega namaatitti dhooytaa rabbii keessotaa. Jechi kiyya akka mootetti ilaalaan mahabbaan agas gahe. Nama kuma lamaan farda bataa jira. Nama kuma takkaan taphatu jira. Bar ummanni kun agartee qinqiniidha. Akkamitti baay'ina namaa irreedaati. Laayivii kan amma nama meeqan laalaa jira nama 1,000 foyi. Kuni agartee hiikan qabu. Ati gaafa san eessa turte nama jaalattu geemii taphatee akkamitti. Lolaa ture bara yeroo sana lolarra jira. Ati waan hin dhufin dafan arkin malee. Narafeeffadhu. Silaa namaan na jaallatu ta'ee hanqa junior lole san takkaa miti leenca takku si qabsi nagara siraanaa loluu baate namni nama jaallatachuun baa kan guyyaa rakkooti. Of course. Of course. Namni si jaallatu sun illee waan humna isaatiin lola obbo Muzammil. Asmishaan amma osoo an taphadhe leenca 3-4 hin fiddaame asmishaan. Wallaahi la abin leenca wallaahi waan hin qabu sirra danda'udha. Maaliif nama jaallatan jechuun nama guyyaa rakkooti. Namni guyyaa rakkoo si cinaan dhaabbanne maal si godhe? Afaan Oromooti. Isi nama maal jechuu barbaadaniiti? Rammeen lolle jechuu barbaadaniiti? Lolle. Habibi ati yeroo san dhuftee geema san dhuftee jirta? Ani hin dhufne wallahi. Ijoo waraabamtee jirtee bira dhukkubaatum zammilee. Samii kan arginga. Allal asii ka'ee jechuun mana doktoraa deemee doktora ribaa kaasee achirraa gabbuunee jechuun doktora fuudhee bakka wayii geessee bakkitee nama hin jirretti achi bira teennee silkii isaatiin kanattuu raawwanni seene laayifii san seene ministeera ana ta'aa ture.
Gizi akkatti lolanii jedhan leenca kana bu'aa gizaan godhe aboo juunee jedhanii ni kunoo ooluu leencaa qaba boo gurbaan sun. Mucaa tokko ka leencaa irratti guutan tokko Okay, irra guutanii isaa? irra guutanii. La ilaha illallah. Ani mucaan leenca jee akkanatti wanni hin jiru.